بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa tokko of gaafattee beektaa? Qabriin akkas deemaa jirtu, guyyaan qiyaamaa akka dhufeen dabrin, guyyaa tokko akka malakul mawtii wal arguu deemnu, ruuhii nu keessaa baatee siree janaazarra fe'amnee turullee tarii ariifatullee guyyaa tokko warra qabrii akka ta'uu deemnu of yaadattee beektaa? Namni waan kan irraanfatu hin jiru. Amantiin addunyaa hundi, warri Rabbi waakkatellee, warri Rabbitti amanellee, warri Islaamummaa keessa jirullee, amantii Islaamaatiin ala jirullee, hundi isaa du'atti walii galee jira. Walaakin yaadachuun barbaanne malee namni dagate hin jiru. Garuu ati dagattullee isiin sin dagattu. Guyyaan qiyaamaa guyyaa dhufuun isaa shakkii hin qabne. Bakki nuti dhaquu deemnu qabriin awwalu manaazilil aakiraa, manneen aakiraa keessaa ka jalqaba qubatuu deemnu qabri akka ta'e hundi keenya ni beekna. Siinqii guddicha kan namni osoo hin qabatii yoo dhaqe ganda san keessatti salphinni isa eegalurraa tokko, kama qaala sayyidu sahaabaa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, القبر صندوق العمل. Abi Bakri waan jedhe, qabriin sunduuqa yookiin saaxina hojiiti jedhe. من دخل القبر بغير العمل الصالح، namni hojii gaarii malee qabrii seene، كمن دخل البحر بغير سفينة، nama markaba yookiin doonii malee galaana yaabbate jedhe. Wanti isa mudatu salphina bishaan isa fudhatudha. Namni hojii gaarii malee qabrii dhaqellee salphina ibidda jahannamtu isa qabata. أبو الفرج ابن الجوزي رحمه الله رحمة واسعة، 505 yookiin 510 kan dhalate, waan jedhe: haala tamra jirtu kun, akki tamma ta'aa jirtu, itti jiraataa jirtu kun، إن كان يصلح للموت أو للقبر فاستمر عليه. Hojiin amma irra jirtu, waan ati dubbataa jirtu, hojjetaa jirtu, guyyarraa halkan irraa hojjettu kun du'aaf hin ta'a, qabriifillee ni deema, ni deemsisa, qabriifillee ni bareeda jettee yoo ka yaaddu taate, rakkoon qabu, ana akkana jiru yoo malakul mawtii dhufe, ana akkana jiru yoo qabrii seenillee rakkoon qabu, abdii qaba jettee yoo waan sanirra jiraatte، فاستمر، itti fufi, karaa milkaa'inaa gubbaa jirtaadha atuun rabbaate. وإن كان غير ذلك، yoo ammoo hojiin ati itti jirtu kun osoo amma tasa qabriin dhufte, osoo tasa har'a duuti dhufte, osoo har'a malakul mawtii dhufee mana kee ol seene salphina na mudata jettee ka ofitti beeytu taate, dafii of dhaqqabii osoo salphina hin seenne jedhe. Wanti dubbii kana kaaseef, qabeenyi guddaan guyyaa qiyaamaatiif nu qopheessinu, siinqiin guddoon nuti qabriif qopheessinu qalbii teenya. Mee of gaafadhu. Gaafii dhugaa of gaafadhu, gaafii sobaatii miti. Dhuguma qalbiin tiyya jirti moo duute? Dhuguma qalbiin kiyya fayyaa qaba moo dhukkuba qaba, dhukkubsatee jira jedhi of gaafadhu. Wanti ani qabxii kana kaaseef, dubbii kana si gaafadheefi, qabeenyi guddichi nuti guyyaa qiyaamaatiif qopheessinu, siinqiin bareeddoon nuti qabannee qabrii ittiin seennu qalbiidha. Guyyaa tokko gaaffii dhugaa ka soban taane of gaafattee beektaa? Dhuguma qalbiin kiyya kun qalbii qabrii tolumu? Qabrii qalbii qabriin tolle jettee of gaafattee beektaa? Ibn al-Qayyim al-Jawzii waan sin jedhu, من صيدليته, faarmaasii isaa الداء والدواء kitaaba jedhu keessatti waan sin jedhu, qalbii makee ilaalee jedha Ibn al-Qayyim. Haaluma amma qalbiin kee jiru qabriin kee jirti jedhe. Yoo qalbiin kee qalbii caffee imaanaa ta'e, qabriin keetillee caffee jannataati jedhe. Yoo qalbiin kee qalbii munaafiqummaa fi ma'siyaan itti tuule، كلا بل ران على قلوبهم irratti tuulamee ma'siyaan haguuge ta'e، وكذلك قبرك حفرة من حفر النيران، boolla ibiddaati jedhee, baatiraa daabboo itti bilcheessan jechuudha. الحسن البصري رحمة الله عليه، ابحث قلبك في ثلاث مواطن، bakkuma saditti qalbii tee check of godhi jedhe. Jirti moo duute? Dhukkubsatte moo fayyaa qabdii? Bakkuma sadii qofatti of laali jedha Hasan al-Basri. من سادات التابعين رحمه الله. jalqaba عند سماع القرآن. Yeroo Qur'aanni qara'amu ma'anaa isaa beeytee beekuu baattee Qur'aanni wayita qara'amu. Qur'aana jechuun kalaama basharaatii miti. Haasawa makhluuqaa yookiin uumamtoota ardiif samii keessa jiruuti miti. Haasawa Rabbiiti. Kalaamuhu min sifaatihi. Qur'aanni wayita qara'amu ma'anaa isaa beekuu qofaa miti kan nama boochisu. Qur'aanni yukallimu kulla khaliyatin fiik. Seelii, dhiiga, morgaya, lafee, foon qaama kee keessa jiru hunda dubbisa. Li'annahu sababni kalaama kanatu kalaama isa foon kee uumeeti. Isa lafee kee uumeeti, morgayaa fi seelii kee uumeeti. Yeroo Qur'aanni qara'amu qaamni kee yoon socho'in bakka Qur'aanaatitti yoo rifatin ta'thiir effektii wahii yoo sirratti hin dhagahamin of laali jedhe. Lammaffaa fi majaalisi dhikri bakka da'waa gorsatti godhan, qorsa namaa kennan, dawaa imaanaa namaa kennan ulamaa'ni sheekonni. Masjida dhuftee bakka da'waa dhayxee bakka muhaadaraa dhayxee jijjiirama wahii yoo ofirratti hin argin socho'iinsa qaama keetii bakka lama jedhe kun. Inni sadaffaa waqta al-khulwa yeroo kophaa kee jirtu, yeroo adda baate wayita ijji khaaliqaa qofti si agartu. Ijji makhluuqaa ilma namaa sin agarre, arrabni ilma namaa dhaqqabee si faarsuu fi sifaan sun dhaqqabne sanitti kophaa kee wayita jirtu yoo miirri imaanaa, miirri aakhiraa ka guyyaa qiyaamaa, ka qabrii, ka qalbii isa dhugaa keessa keetiin ka'in fa'alam anna albaaba muglaq. Balballi kee hulaan tee cufaa jirti dafii of dhaqqabi jedha Alxasan Albasri rahimahullahu rahmatan waasi'a. Sadarkaa kana maaliif qalbiin barbaachisaa ta'e? Rabbiin Qur'aana keessatti alaa lisaani إبراهيم عليه السلام قال: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Guyyaa qabeenyaa fi ilmaan bu'aa takka hin buufnedha Rabbi guyyaan qiyaamaa. إلا من أتى الله nama Rabbitti dhufe malee maal fidee? بقلب سليم qalbii qulqulluu fidee dhufe malee jedhe Rabbi. Asitti nama salaata nagayaa fide hin jenne, sooma nagayaa bareechisee fide hin jenne, hajjii bareechisee fide hin jenne, hin bareechisinii mee beeki. Kun hundi isaa akka waan saamunaa gosa adda addaa liyagsila alquluub qalbii kan haa dhiquuf godhameeti. Guyyaa qiyaamaa qabxiin guddichi barbaadame. Onnee nagayaa qalbii nagayaa tan shirkirraa qulqulloofte Rabbi wajjii waa gabbaru yookiin Rabbuma dhiisanii waan biraa gabbaru bid'aadhaa fi waan dur hin jirree shari'aa keessa sammurraa uumanii shari'aa rasuula Rabbiititti faalanirraa nagaa bahe, ma'asiyaa kabaa'ira gurguddarraa nagaa bahe, sagaa'ira xixiqqoorraa nagaa bahe kana qabattee dhufutu guyyaa qiyaamaa milkaa'inarraa tokko. Iccitiin qalbiin sadarkaa kan argateef maali? Ulamaa'ni waa gara 20 lafa ka'an. Sanirraa tokko annahu al-malik qalbiin mootiidha. Amiirul jasad hoogganaa qaamota kanaati. Yoo harki rukute kan irraa gaafatamu qalbiidha isatu fedhe. Yoo miilli dhiite kan irraa gaafatamu qalbiidha isatu fedhe. Namni tokko osoo deemu karaa lama itti dhufee keessaa tokko filatee itti deemu namtichaa miti ka waan kana godhaa jiru qalbiidha. Ajajni qaamotaa guutuun guututti qalbii irratti rarra'a. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam alaa inna fil jasadi mudghatan dhagayaa jedha Rasuulli Rabbii. Qaama namaa guddaa kana keessa mudghatan kutaa foonii mura gurshaa xiqqoo namni alanshaaf foon muree afaan kaahatu fakkaatu takka jira jedhe Nabi Muhammad. Bifti qalbiilee sanuma fakkaatama waan dhiiga fakkaatuu fi alanshaa namni alanshi fakkaata Rasuulli Rabbii hadiisa kana keessatti waan xibbii fayyaadhaan wal qabatullee lafa kaa'e Rasuulli bara fayyaan sadarkaa har'a irra gahe kanarra hin gahin nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. Alaa inna fil jasadi mudghaa. Qaama namaa kana keessa kutaa foonii xinnoo takka jira jedha Rasuulli. Mudghaa. Idaa saluhat yoo foon xiqqoon sun tolte isiin sun dhiqamtee bareeddi kwaalitii bareedduu qabaatti Salaha aljasadu kulluhu. Qaamni guutuun isii faana tola jedhe Rasuulli. Yoo isiin sun achii badde kararraa mayxe dhukkubsatte yookiin faalamte dhoqqoofte dhukkoofte fasada aljasadu kulluhu. Qaamni guutuu itti sanbata jedhe Rasuulli Rabbi. Wanti isiin sun jedha Rasuulli alqalbu qalbiidha jedhan. Ajajoonni ma'siyaa ta'e, khayrii ta'e, arrabsuu ta'e, faarsuu ta'e, rukutuu ta'e, rukuttaa namarraa qabuu ta'e, gaddeemsa ta'e, ol deemsa ta'e hundi ka itti gaafatamu qalbiidha. Li'annahu al-malik mootii qaamaati qalbiin. Lammaffaa alhadafu al-mushtarak qalbiin goolii sheeriiti. Goolii sheerii jechuun maal jechuu? Alhadafu al-mushtarak. Goolii tokko jira qaama namaa kana keessa. Gooliin sun qalbii jennaan. Shayxaanni illee gara goolii taphata. Goolii qalbii kanatti. Malaa'ikaan illee gara goolii kanaa taphatti. Malaa'ikaan si kana khayrii sitti galchitee, khayrii warsi barsiiftee, hojii gaggaariidhaan akka ati leenji'amtee sadarkaa bareedduu dhaqqabdee sadarkaa malaa'ikaa dhaqqabdu yookiin malaa'ikaa ol dabartu feeti malaa'ikaan. Khayrii si laaffisuu, araarama rabbii si kadhatuu, si bira dhaabbatu malaa'ikaan. الهدف المشترك ملائكة لين قلبي تنا بربادي خيري دان دلقوف شيطان اللين يفنان إسا حركة تنفينا شيطان حركة ما أسيادة اللي سيسو تنفيقو إجا ما أسيادة اللي سيسو تنفيقو هم بيقى شيطان السر تبيكا بكا توكو تشيوك أبتن هدي قوتون مفانا ستشو وهم بيكوف بكي قدا شيطان رت يفتو قلبي جلقبا بلبلا ونين اتنقله وسوسالة وسوسالة ركوتا دور قافة وسوسال جلاتي بلبلا بنتي إباداك دارا قول أتشبود سيني. قال أبو حامد الغزالي وهو من أطباء القلوب في كتابه إحياء علوم الدين كستي أبو حامد الغزالي محمد بن محمد بن محمد بن أحمد مكانسا رحمة الله عليه وانجلي أكما منا سورة في سرين جرت ملائكة الرحمن هنسيني قوم قلبي معصيان سرين أكي سادتو سرين أكي سادتو سرين تون سرين ذاتاتي متي سرين معصيا قص الددة تابوتا تابوتا اسكي سادتو تشو اسكي ستاو إيمان الله هنسين وجلي رحمة الله عليه. الهدف المشترك قولي شيري أن تبأتمو ملائكة لين قرا قلبي تبأتي شيطان اللي قرا قلبي تبأتا ككيسا أتدي قرتي برنيا يوكين مو كان قولي تكسو إيمانك جلا قرستي يوكين أتي توكو جلا قرتين كيس سبوء ككيس سبوء سوني مو حاجة صدركا جهنم سبوء سوسجيز. لما صدفة طهارته شرط لدخول الجنة. قلبي قل قل لا أملي نمتك جنة سين قل قل إنك قلبي أولاقى جنة تنسين الرأي حاجة في الإقامة نجسه إنما المشركون نجس وانت ربي ورنتي كفري مشركني ورنا ولا لنواكتي نجسة جديف ربي نجسة جسمي تيمتي كأني بانو نجسة قلبيتي نجسني سريتي في أما سرين قامسي قوتوتو نجسة في أصح قول العلماء سري حاجة في تيوريكا قلت انتحرتو نمني شركي أن دنيا الرادم اللي مأسيا وهي جهنم الراباسة وانني تهارون جرو اسمته عين النجاسة اسمته نجسة فنجان ويدي كما فنجان يو وهربو إراديك أما مالي فنجان متان إسان لكم سبب كان مشركني نجس وانت ربي جئفي نجس ما أست بانو نجس ما قلبي تي قاماتي متي إسا قلبي كإلالشا ككفري سني كربي واكتو كيسبان سبب كان نمني تكو لا يدخل أحد إلا نما قلبي إساء أكا آنني أديم لي لم تكو جنة سين بكي قلبي نتريك أمتو لغشاني ليني تكفان لغا توباتي يو ربان دمك إيه أف بيكي لغا توبا لك إيه لكاتي ربي إساء رارما أولاغا توبا قلنا لما فا لجني توبة لني معصية أتريك أتمو لغا بلاتي فتنان سبو لبين ستوكو حتى الشوكة قرين سوران تولي يؤتي نما ربي تأمني تاتي إلا كفر الله بها من خطاياه. معصية إسا ربي قري إسا ورانتي أكا إسا ركوتي برشقو إسا ورانتي إسا وكي إسا درتي وهيتين ربي معصية راديك علمي سيلا دؤون من سيلا قبتون بروجكتي وهي الأبدي لفا سيهركا بالتناء ولفتك سيهركا هتمون مصيبان الددا قالوا مصيبان ديني أستي مصيبة أداتي ولا تجعل مصيبتنا في ديننا يو إيمان قوتمت هتمي موما تدري براتسو ما أسيان يركون الددا فتنة بلاء الددا سرتي والقهو كون كلاتن سنقرقل ربي سيهاتيكسو مبراتين سيكابو ربي سيهاتيكسو ركوب الددا كون هندي وانتوتا ما أسيانا مرة ديك الراي لقى ما أسيا إسا لما فا علماء نجدا لقني ما أسيا صدفان الراديك أممو القبر قبري والعياذ بالله قبرين بك ما أسيان التريك أمرها توكو إبدك قبري كيس جراتو بنص من القرآن والسنة تواترت به أحاديث نبينا صلى الله عليه وسلم. حديث النبي محمد دي سنة صدركا متواترة قطعي برقه إبد جهنم قبري كيس أرقمو يوكي جنن أرقمو. ولمعني ابن القيم كتاب إساء الروح كيستي هل عذاب القبر دائم إلى مستمر إلى يوم القيامة أم منقطع؟ عذاب قبري كيسا نجتمو هجا مأسياتي هجا قافة والكأنت أتشما كيسا نمرة تررد خلاف علماء في دي على قولي كيسا راجين هجا مأسيانا متجسنيتين أذب من متج قبري كيستي إنكم تعذبون في قبوركم كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سدي إن أفرفا لقى الشفاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم. لكل نبي دعوة مستجابة. شفت نبيوتاج الرادو آئتك إساني أواتم ربك النافي دنيا قبت نبيين قرين أمة ساتي دعائي قول إيه إبسي قرين أمو أمة ساتي دعائي قول إيه دهرا قول إيه دنيا الرجال شراسا فيت أتي إلا أنا قفت ادخرتها لأمتي يوم القيامة. دعائي شر ربنا كن إسن وياك يا ما أولسنكاه أمتك يجرى رسول ربي وإنها إسين سنتمني الشفاعة وإنها لأهل الكبائر من أمتي ورما أسيا قرداك أبتي شركي أس أبتي وياك يا ما دري ما شرب وفيف إسين تنقب وفتجر رسول ربي صلى الله عليه وسلم. ما أسيا شفاعة رسول ربي أرجع أجل من ما أسيا قردا دلقون مرقة تنقبو حرامة شفاعة رسول أبدتها ما أسيا دلقون حرامة ما أسيا كمو دلقون حرامة وأنت إفجل كفا نية توباتين نية أرارم ربيتين نية شفاعة رسول ربيتين guyyaa tokko toobadhaadhaan guyyaa tokko ofirraa dhiqaan yoo umriin kiyya xiqqoo achi deemee achi siqee hajjii godhee umraa godhee siistama dargaggummaa ibidda kana itti fayyadamee keessaa achi bahee ma'asiyaa toobadhaan maqaa kanaan guyyaa duuti si dhuftu akkamitti beektati? Balballi ma'asiyaa immoo takka banamnaan 99tu banama as deebiin ulfaata. Akka muka lafa keessatti marguuti. Mukni tokko qoreen fokkataan tokko gibbii yookiin naannoo mana kee keessatti yoo marge har'a mura bor mura adaata tiyyattuun inni immoo hiddi isaa lafa keessa gad deema hiddi isaa hattaa yakuuna shajara aziimaa muka guddicha ta'ee booda hiddaa miti mirgaa miti keessa isaati buqqisuu dadhabda. Maasiyaan akkas qabdi. Kanaaf lagni maasiyaan itti dhiqamu inni afraffaa shafa'aa rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Inni shanaffaadha ka ulamaan islaamaa lafa kaa'an ibidda jahannami waliyaadu billah rabbi jahannami nuuf fidin. Nama kan hunda bira tarkaanfatee carraa kan hunda ittiin araarama rabbii argatu dhabee jahannam seenu jira. Warra jahannam keessa gubatee haga sadarkaa maasiyaa isaatiin gubatee booda yakhruju birahmati rahmaan birahmati rahiim rahmata rahmaan rahiimidhaan bahee maa alhayaatiin itti gadi naqanii dhiqamee jannata galutu jira. Kanaaf xahaaratuhu qulqullinni qalbiidhaa ulaagaa jannataa keessaa tokko. Inni afraffaa wanni qalbii qaama hundarraa adda godhu mawdicu nadari rabbi bakka rabbi ilaalu iddoon rabbiin jalla fi culaa qaama namaa kanarraa xiyyeeffannaan laalu qalbiidha. Inna allaha laa yanzuru ilaa suwarikum rabbiin boca keessan bifa keessan wala ilaa ajsaamikum qaama keessan hin daawwatu rabbi kanan laalu kanarraa haajaan qabu rabbi walaakin yanzuru bakka lama laala rabbi Yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Qoma keessan qalbii teessan akka isiin jirtu laala. Hojii keessan akka inni itti socho'aa jiru laala. Hadiisa kana keessatti wannan hubachiisuu barbaadu. Rabbiin bakka kanatti hadiisa keessa rasuulli Rabbii maal jedhan? Qalbii teessanii fi hojii keessan laalaa jedhe Rabbi. Gariin namaa Rabbi qalbii laala jedheeti waan fedhe dalaga. Asitti rasuulli Rabbii qalbii laala jedhee hin dhiifne. Hojiillee laala jedhe hojiin qalbii qofa irratti hin mirkanaa'u. Achi keessaa ol madda malee kan inni irratti dhangala'u qaama kana. Maasiyaa fedhe laaqee, hojii fedhe hojjetee, dhoqqee fedhe keessa gangalatee namni awwan irraa dhiisisin jedha. Rabbiin qalbii laalaa jedha. Hadiisa keessatti rasuulli Rabbii eessaa fidde hadiisa kanati? Hadiisa qalbii Rabbi qalbii qofa laalaa jedhu hin jiru. Yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Qalbii teessanii fi hojii keessan laalaa jedhe Rabbi. Inumaa cunwaanu zaahiri tadullu alaa cunwaani albaaxiniidha. Abu Hamid al-Ghazali hojiin gubbarraa hojjetamu kun akka keessa jiru akeeka jedha. Keessa sanii ol madda akkuma reef dubbanne amiirul badan. Qaama ka sochoosu, qaama ka ajaju, qaama ka hoogganu, hooggansa guutuu ka to'atu qalbiidha waan ta'eef. Bakki Rabbi daawwatu asi. Maal sirraa godha Rabbi ati gabbattee jaakettiif surree guuturraa? Rabbi maal sirraa godha ati fuulli kee ifee osoo Yuusufiin illee fakkaatte bareedina keessa maal sirraa godha Rabbi kanarra? Funyaan qajeeluu, hidhiin bareeduu, ijji gurguddatu haja irraan qabu Rabbi kana. Yu'taa birrajuli samiini furdinni gabbinni guyyaa qiyaamaa laa yazinu cinda Allaahi janaaha bacuuda. Haga kooluu bookee hin mazzanu jedhe furdinni kun rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hajaan qabu Rabbi kanarraa. Jechoota babbareeda haasawa mimmiidhagaa haga feete. Beekamtii feete qabaadhu, beekumsa feete qabaadhu Rabbi kanarraa hajaan qabu. Yanzuru ilaa quluubikum. Keessa kee ka ati beektu san hin beeytami akka keessa kee jedhatu beeyta. Isa san beeka Rabbiin biratti wanni mul'atu dirree bahee isa keessa jiru sana. Yooma tubla saraa'ir. Inni shanaffaadhaa wanti qalbii qaama hundarraa adda godhu. To'annoon iimaanaa beytu taqwaa wal iimaan aw beytu kufri wal shirk. Bakki iimaanni qubatu. Manni iimaanni head office guddichi iimaanni keessa qubatee qaamotatti qoodamu. Dameeleen biraanchiin isaa irraa babbanamu ka ijaa ka harkaa maali? Bakki iimaanni qubatu guddichi head office isaa biiroon guddichi iimaanaa onneedha qalbiidha. Bakki shirkiin qubatullee bakki irraa qoodamu bakki dhukkubni sun irraa tamsaafamullee qalbiidha. Bakki kun tabalaashaanaan bakki kun kararraa baanaan bakki kun ajoofnaan sarara isaa gadi dhiifnaan ma'assalaama hiika tokko hin qabu harki miilli. Kanaaf culamaan islaamaa xiyyeeffannaan isaanii guddaan islaahul quluub qalbii ofiirratti xiyyeeffatudha. Wantoota qalbiin kee du'uu qalbiin kee sarara jireenya iimaanaa keessaa bahuu akeeku keessaa inni afuraffaadha. Adamul hayaa qaanfi fixachuudha. Ummanni keenya ummanni harargeedhaa waytamammaa kan nama hin qaanfanne fi nama hin salaanne lafti bal'oodha jedhan. Namni hin qaanfanne abbaa bakka hin qabu, haadha bakka hin qabu, hawaasa bakka hin qabu, soddaa bakka hin qabu, ilmaan isaa ta isa booda dhuftu bakka hin qabu. Talafaa fixee gara samiillee ol koree Rabbiin biraallee bakka hin qabu. Dura dursoo nama Rabbii biraa dantaa dhabetu ilma namaa biraa sadarkaa fixata. Akkuma Anas ibnu Maalik jedhe man laa yastahii min annaas namni nama hin qaanfanne Rabbiin hin qaanfatu jedhe. Namni nama isa dhiyaatu wajjiin oolu waan adda addaatiif qaanfatuu danda'a namni. Namni lafa tanaa fixate isa guddaa sanii bakka hin qabu jedhe. Radiyallahu anhu wa ardaaha. Mallattoolee qalbii namaa du'uu iimaana fixatuu akka chaarjiin mobaayilli chaarjii fixatee baatir lawu jedhutti iimaanni nama keessaa baatir lawu jechuudha mallattoon tokko qaanfima fixachuu. Waan jedhan laallatuu dhabuu, waan hojjetan laallatuu dhabuu, Rabbitu na gaafataa wallaalu, seenan na gaafataa wallaalu, ilmaan tiyyatu bor na duubaan dhufee haasawa kiyya hojii kiyyaan qaanfataa wallaalurraa kun guutuun kan irraa dhufu du'iinsa qalbirraayi. Rasuulli Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam. Inna mimma adraka annaas min kalaami nubuwwa. Jechoota warri dur ambiyoonni dur gorsa gaggaarii isaan dhaamanirraa ilma namaa dhaqqabe. Takkaa ilmi namaa gorsa gaggaarii ambiyootaa dhaqqabe keessa idhaa lam tastahi fasnaa maa shi'ta. Yoon qaanfanne homa feete hojjedhuudha. Nama waan sodaanne innuu kama sodaatanii jetti Oromoon. Namni waan qaanfatu hin qabne bineensuma bosona keessaa haada kutee magaalaa seeneen garaagarummaa hin qabu. Mallattoolee du'aansa qalbii keessaa tokko jecha laallatuu dhabuu, nama laallatuu dhabuu, seenaa laallatuu dhabuu, hundaa olitti ta qalbiitimi ta qabrii borii laallatuu dhabuudha. Nama tokko jecha daangaa hin qabne, haasawa daangaa hin qabne, bakka daangaa hin qabnetti akka fedhetti burraaqee aalima ol koree, hayyuu ol koree, beekaa biyyi qabdu ol koree, gootota biyyi qabdu ol koree, ka fedhe arrabsee, ka fedhe xiqqeessee, ka fedhe hamilee cabsee, mallattoon daangaa dabranii machaahuu fi maraatuu akka saree maraattetti kama hunda ciniinuu, nama hunda waraanuu, nama hunda xiqqeessuu, kun hundi irraa bakki irraa dhufu min mawtil qalb, qalbiin du'uudha. Sadarkaa maal abbaa isaa maal fida? Ka jala deemee itti cabsi goota koo hayyuu kiyya sihi namni beekaan sihi hayyuun bilchaataan namaa sihi jedhuun nama qaanfii hin qabne nama sarara jiruu keessaa bahe namooma keessaa bahe. Wantoonni kunniin waan laaftutti as gahuu miti. Namni waa hedduu fixee ka'ee sarara hedduu fixee ka'ee ma'asiyaa hedduu laaqee bakka kana dhaqqaba. Laaftutti namni namooman fixatu. Namni yoo amantii dhabellee aadaatu jira. Aadaa yoo dhabellee duudhaa biyyaatu jira. Duudhaa biyyaallee yoo dhabe namooma jira, waan namoomaaf namni dhiisu jira, waatu naan jedha jedhee. Namni kana hunda miilaan irra deemee maal abbaa isaa fidaa qofaaf waan fedhe aalama addunyaa fuulduratti ummata keessatti ganda keessatti haadha abbaa biratti mallattoolee qaanfii fixachuu keessaa tokko dubartiin adeemsa keessa huccuu baafataa deemu. As-sufuur wa tabarruj. Saalfii feekii jira feekii. Huccuu qullaa baatee wayitti nama sheekaa alima argite huccuu ofitti butti. Feek soba kun. Kijiba. Wayita waan fedhan laaqan bakka namni jirutti bakka namni jabaan jirutti hin qaanfatan. Yoo xiqqoo achi siqan nama biraa biratti wantoonni kun gara guddichuma biraa baqattee sanitti adeemsa keessa deebisaa dhufa. Mallattoolee du'aansa qalbii keessaa tokko qalbiin dhikkee dhukkubsatuu yaalii hatattamaa barbaaduu keessaa tokko yoo qaanfinsi keessatti dhaame. Innal iimaana wal hayaa'a qurinaa jamii'an. Rasuulli Rabbi hadiisa keessa maal jedhan? Iimaanaa fi qaanfii waa saalfachuun safuu laallatuun walitti hidhameetiin jira jedhan. Idha irtafa tokko yoo ka'e ikuun illee isa faana ka'a jedhe Rasuulli Rabbii wal qabata akkanatti wal qabatee deema jechuudha. Iimaanni nama tokko keessaa godaannaan qaanfii nama tokko keessaa godaannaan iimaanni illee isa faana godaana. Waliin deemu waliin jiraatu danda'u. Likulli diinin khuluqaa. Amantiin kamuu amala mataa isaa qaba. Wa khuluqul islaami alhayaa. Amalli bareedduun islaamummaan qabdu qaanfiidha jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattaab maal jedhu? Aqbahu nisaa'i as-salfa'. Irra fokkattuun dubartii dhiira afaan keessa dhaabbattu jedhe. Dhiira deebii itti deebiftu jedhe. Afaan keessa waraantu jedhe. Jechaan gochaan ol jettee dhiira fuula keessa ilaaltu jedhe. Aljariyatu ala rijaal salfa'a jedheeni. Idditu waraantu jechuudha. Mallattoolee qalbiin du'uu dhiiraa dubartiillee hin qabu. Baratee fi baratoo dhabuu hin qabu. Beekaa fi wallaalaa hin qabu. Namni gaafa waan jedhu hin laallanne, waan godhu hin laallanne sararaan ala bahee qalbii isaa dafee dhaqqabuu qaba. Mallattoolee du'aansaa qalbii keessaa inni shanaffaa alfarhu bilkhaxi'a ma'asiyatti gammaduudha. Yeroo Qur'aana dhageeffatan caala yeroo muuziqaa dhageeffatan keessi kee kun yoo mirqaane. Yeroo masjida teettu caala yeroo gabbaatee bakka bashannanaa fi bakka silaa fokkattuu hedduu dhayxu yoo keessi kee kun buqate. Yeroo nama tokko haqaa malee hiisiftee itti gammaddu. Qabeenya namaa nyaattee itti gammaddu. Nama tokko maqaa balleessitee itti gammaddu. Nama tokko arrabsitee xiqqeessitee hamilee isa cabsitee itti gammaddu. Ma'asiyaa wahii ka seera Rabbii, huduuda Rabbii, daangaa Rabbiitiin ala si baasu hojjettee keessi kee kun itti gammadu itti mirqaanu qalbiin kee du'ee jira, bu'ee jira. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi ma'asiyatti gammaduu maaliif wasafe beeytu akka itti in ibse khasful qalbi jedheen. Khasf citiinsa qalbiitiin akka waan ardii wayita cittu ardiin sochootee gadi cittee lafa keessa gadi lixxu jechuudha. Namni qalbiin isaa baqaqe kirkiree ka'eeti baqaqee citee keessa gadi kufe Nama yeroo maasiyaa dalagu maasiyaadhaan gammadu, maasiyaadhaan bashannanu, maasiyaadhaan dhaadatu jedhan. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam kullu ummatii mucaafaa, ummata kiyya Rabbiin hunda isaatu yakka isaanii ni dhiisaaf. Illa almujaahiruun, warra maasiyaa san gadi baasee dirree afu malee jedhe Rasuulli Rabbi. Akkamitti dirree afa gabbaasee mul'isa jennaan halkan maasiyaa dalagaa bulee fayabiitu rabbuhu yasturuh, Rabbi isa sattaree bulchee inni immoo gabbahee facaltu kadhaa wa kadhaa hiriyoota isaa bira dhaqee magaalaa keessa deemee nama isatti dhihaatu eda akkas dalagaa bule jedhee maasiyaa Rabbi eda isa sattareen dhaadatu jedhe Rasuulli Rabbii gabbahee alayhi salaatu wassalaam. Har'a xiqqoo mallee qaanfachuu dhabee namni Rabbiin biraa bu'ee nama biraa bu'ee maasiyatti gammaduu fi maasiyaadhaan yakkaan daangaa Rabbii tarkaanfatuudhaan waan safuu biyyaa cabsu waan safuu namoomaa cabsu bira tarkaanfatuu bira dabree miidiyaa gubbatti gabbahee waan gurraanillee dhagahuun namatti hin tolle ijaanillee arguun namatti ulfaatu yeroo ittiin dhaadatu agarra. Kun mallattoolee du'aansa qalbii, citaansa qalbii, kufaansa qalbii keessaa tokko. Rabbiin anallee isinillee khasaaraa fi musiibaa gurguddaa kana keessa najaa nu haa baasu. Qalbiin kasaarraan, qalbiin cabnaan, qalbiin baktoofnaan, qalbiin akka qeeraa horii itti qalanii dhiigaa fi qoshaasha itti naqanitti kanaan wasaka kanaan guutamnaan kallaa barraana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Homa namni daddalagu kana jecha ati laaftu hojjettu, gocha ati laaftutti hojjettu walirra bubu'ee walirra bubu'ee qoma kee kana wasaka godhee bakka najisaa bakka balfaa godha. Qaamni yoo dhukkubsate yoo irratti sabbarte Rabbirraa ajrii argatta. Qalbii yoo dhukkubsate isaan adada qalbii dhukkubsatuun Rabbirraa ittiin fagaatta. Qaamni dhukkubni qaamaa ogeeyyii fayyaa hedduu qaba. Dawaa fi qorsallee hedduu qaba. Dhukkubni qalbii garuu ogeessa tokko qofa qaba. Wa huwa Allah. Rabbiin adda baanaan fayyaa qalbiin argattu. Qur'aana irraa fagaannaan dawaa qalbiin argattu. Dawaan isaa tokkocha Qur'aana Rabbiiti. Hadiisa nabiyyii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Rabbi irraa fagaannaan ogeessa tokkoon argattu adda baatee jirta. Gogiinsa onnee osoo bishaan addunyaa kana si waraabanii dawaa addunyaa hunda sitti godhanii gogiinsa onnee gogiinsa qalbii namni jiisu hin jiru yoo gubbaraa Rabbi hayyame malee. Wamaa kaana linafsin an tu'mina illaa bi'idhnillaah. Hayyama ilaahiitii malee akka aalimtichi beekamaan Yaxyaa بن معاذ الرازي رحمة الله عليه لو كان الإيمان في يدي وسو إيماني هركك يا جراتي قلبي انت قوم كان كيس جراتي يا ربي قباسني هيا مالي إيمان هركك يجرو كان أسكيستي ورابون دند وجد اتقلشو رحمة الله عليه وصدق. لقات بتي لكمني قاما هاكا تجرت قفا سلالة سلكبسة لكمني قلبي قافتك قبري سنتلي أجتي إبدا جهنم ستك. Akkuma muka goge namni ibiddatti guuru qalbii goydellee Rabbi ibidda jahannamitti guura. Ibn al-Qayyim rahimahullahu rahmatan waasi'a akki jedhe innamaa khuliqat an-naaru li'idhaabati al-quluubi al-qaasiya. Ibiddi jahannam wanti uumamteef qalbii goggoyte gubdee baysuufi jedhe. Wal'iyaadu billaah Rabbitti maganfanna. Rabbiin nama tokko jibbee yoo ofirraa fageessuu barbaade qalbii isaa goysa jedhe. Namni qalbii jaame Rabbiin hin argu. Namni Rabbiin arguu dhabe Rabbiin dhaba. Namni Rabbiin dhabe osoo qabeenya ardii kana guutuullee qabaatee humaan qabu. Namni Rabbiin qabu osoo waan takkallee qabaachuu baate Rabbiin qabaannaan abbaa qabeenyaati. Qalbiin goyduun Rabbirraa si fageessiti. Kanaaf ulamaa'ni waan jedhan namni hedduu qalbiin goge hedduun isaa osoo hin toobanne duniyaarraa deema jedhan. Sababni isaa wanti akka qalbiin goydettiin argituu qalbiidha. Isinuu goyde maaliin isii argitaa jedhan. Qalbiin maaliin goydi? Qalbii goydeef maaltu dawaadha? Sagantaa biroo keessatti wal agarra. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.